Qabooltaan hordoftoota chaanaala Barsiisaa Amaan yeroo darbee boqonnaa ja'a gargaarota adda addaa boqonnaa ja'a jalatti isin hojjechaan ture. Boqonnaa torba immoo bara darbees kan gadhiise waan jiruuf achi jala ilaalaati. Yoo immoo boqonnaa torba irra deebii kan nuu dhiis kan jettan taate immoo koomeentii jalatti barreessaadha. Har'a immoo boqonnaa 8 waa'ee seensa carraa ta'umsaa kan jedhu kan ilaallu ta'a. Hanga dhumatti nu wajjin turuudhaan subscribe, like, share godhaati. Hiriyoota keessan biraan gahaa isiniin jedha. Seensa carraa ta'umsaa jalatti yaadrimee carraa ta'umsaa kan jedhu ilaalla. Fakkeenyaaf gaaffilee armaan gadii ta'iilee ta'uu danda'an yookiin ta'iilee ba'uu hin dandeenye jechuudhaan ba'uu danda'anii fi ba'uu hin dandeenye jechuudhaan deebisiidha. Tokkoffaa irratti guyyaan roobitti aanee argamu jimaata kan jedhu kun roobitti aanee maaltu dhufa akka seeraatti akka aadaatti roobitti aanee kan jiru kamisa waan ta'eedhaaf kun ta'iilee maaliitii ba'uu hin dandeenye ta'iilee ba'uu hin dandeenye jennaani. Guyyaan daa'ii yommuu ol darbannu daa'ii yommuu ol darbamu lakkoofsa ol garagale 8 ta'u daa'iin lakkoofsota tokko hanga 6 of keessatti qabata waan ta'eef yoo ol darbine ta'ii ba'uu kan danda'u tokko hanga 6ti malee hanga 8ti. Kunis ta'ii maaliitii ba'iilee ta'uu ta'iilee ba'uu hin dandeenye jennaani jechaadha. Sadaffaa aduun karaa dhihaatiin dhiiti kan jedhu kun aduun yeroo hundaa isaan dhiitii karaa dhihaa waan ta'e kun ta'iilee maaliitii ba'uu danda'u jennaani. Ittaan immoo diinaarri yommuu ol darbatamu fuulli ol garagale fakkii namaa ta'u. Diinaara yookaan saantima tokko ol darbine yookiin fakkii namaatti ol garagalaa yookiin immoo fakkii leencaatti ol garagalaa. Kanaaf inni kun ta'iilee ta'uu ba'uu danda'an jennaan jechuudha. Ta'iilee ba'uu danda'an jennaan. Hiikoo jala yoo dhufne yoo ta'iitiin ba'iilee tokko shakkii kan hin qabne ta'e ba'iin akkasii ba'ii shakkii hin qabne jedhama jechuudha. Kanaaf carraan ta'umsaa ta'iilee shakkii hin qabne maal ta'a? Tokko ta'a jechaadha. Shakkii hin qabne yoo ta'e. Inni ta'iitiin ba'ii irratti carraan shakkii malee ta'uu yoo jiraate ba'iin akkasii ba'ii ta'uu danda'u jedhama. Ta'iitii ba'ii irratti carraan shakkii malee ta'uu yoo jiraate ba'iin akkasii ba'ii ta'uu danda'u. Shakkii tokko malee ta'uu ni danda'a yoo ta'e ba'ii ta'uu danda'u jennaan jechaadha. Ta'iitiin ba'ii tokko kan hin danda'amne yoo ta'e ba'iin akkasii ba'ii ta'uu hin dandeenye jedhama. Probability of impossible event jennaan jecha. Carraan isaa immoo probability of impossible event meeqa ta'a? 0 ta'a jechaadha. 0 ta'a. Mee amma gara galgala 8 tuqaa tokkotti yoo dabarre diinaarri tokkoo fi daa'iin tokko yeroo tokkotti al tokko yoo ol darbataman kanneen armaan gadii maal jennee kaa'enya ba'ii shakkii hin qabne ba'ii bu'aa ba'uu danda'u yookiin ta'iilee gonkumaa ta'uu hin dandeenye jechuudhaan deebisna jechaadha. Fakkeenyaaf tokkoffaa irratti fakkii leencaa fi lakkoofsa tokko ta'uu fakkii namaa fi fakkii leencaa ta'uu isaan kanneen gaaffilee kanneen deebifna. Gaaffii kanneen deebisuudhaaf jalqaba diinaarri ol darbamee diinaara wajjin yoo daa'iin darbame ba'ii akkamitti ba'a kan jedhu haala armaan gadiitiin kaa'uu dandeenya. Isaan kanneen deebisuudhaaf jalqaba haala kanaan ba'ii ta'uu danda'u haala kanaan keenya ka'umsi isaa asoo ta'e si'a tokko saantima yoo ol darbine kan fuulli ol garagalu sun yookiin haa jechuun fakkii leencaa ta'uu danda'a. Taa jechuun immoo fakkii namaa ta'uu danda'a jechaadha. Lamaan keessaa tokko ta'uu danda'a. Kanarratti amma deebineen daa'ii darbanna yoo ta'eef daa'iin fuulota 6 qaba waan ta'eef fakkii leencaa kanarratti amma deebi'ee maaltu bahuu danda'a? Tokko ta'uu danda'a. 2 hanga 6tti bahuu danda'a. Fakkii namaa kanarrattis meeqatu? 1 hanga 6 ta'iin isaan kunniin bahuu danda'u waan ta'eef haala kanaan yaalii kan haala kanaan keenya inni kun ta'iin waliigalaa the set of all possible outcome isaa meeqa? haa tokko asirraa haa tokko haa lama haa sadii haa afur jenna hanga haa jaha asirraas taa tokko taa lama
taa 3 taa 4 hanga taa 6 haala kanaan keenyaa jechaadha. Kun tuuta ta'iilee ba'uu danda'an hunda qabate jechaadha. Kanaaf isa kanarraa amma isa A irra jiru yoo deebifne fakkiin leencaa fi lakkoofsa tokkoo hamma 6 argachuu kan jedhu amma warri diimaa kanaan dibe kun maalidha? Leencaa fi lakkoofsa meeqaa tokko hanga 6 argachuudha. Kanaaf inni kun probability inni kun maalidha? Ba'iilee ba'uu danda'an. Lakkoofsi maaliidhaaf maaliin? Leencaa fi lakkoofsi tokko hanga 6 kan jiran kan ba'uu danda'an jennaani isa kana fakkaata. Isa itti aanu ammas kanarra hundoofnee kan baay'ee yeroo hojjannee ba'an fakkii namaa fi fakkii leencaa. Fakkeenyaaf amma asirraati fakkiin namaa fi fakkiin leencaa al tokkotti kan ba'u ni jira. Waliin kan ba'u yookiin haa tokko haa lama hanga haa 6 taa tokko taa lamaa fi taa hanga 6ti malee leencaa fi namni bakka tokkotti ba'uu hin danda'an waan ta'eef inni kun ta'iilee gonkumaa ta'uu hin dandeenye jennaani. Caabira ooluun fakkii namaa yookiin fakkii leencaa fi lakkoofsa irra xiqqaa tokko argachuu. Fakkii namaa yookiin immoo fakkii leencaa argachuun fi lakkoofsa irra xiqqaa tokko. Fakkii namaa yookiin yoo jedhee makoo waan ta'eef haa fi taa makoo waan ta'eef ni jira. Garuu lakkoofsa tokkoo gadii kan ta'e hin jiru waan ta'eef inni kunillee maal jennaani ta'iilee gonkumaa ta'uu hin dandeenye. Maaliif? Lakkoofsa daa'ii ol darbanne lakkoofsi tokko hanga 6 arganna malee tokkoo gadi hin arganne waan ta'eedhaaf jechaadha. Kan itti aanu fakkii daa irratti fakkii namaa fi lakkoofsa guutuu argachuu. Asirraati yoo ilaalle fakkiin namaa taa jennee taatiin kan bakka buufne kana fi lakkoofsa guutuu argachuu kan jedhu taa 2 taa 4 fi taa 6 jennee fi waan jedhu bakka tokkotti jechaadha. Taa 2 taa 4 fi taa 6 waan ta'eef kun ta'iilee maaliiti? Ba'iilee ba'uu danda'anii jennaan isa kanaani. Inni een fakkii leencaa fi lakkoofsa 6 ol. Fakkii leencaa argachuu ni dandeenya. Lakkoofsota garuu tokko hanga meeqaa tokko hanga 6 argachuu dandeenya waan ta'eef 6 ol hin jiru. Kanaafiyyuu inni kunis ta'iilee gonkumaa ta'uu hin dandeenye jennaani. Faa yoo fudhanne immoo faan fakkii namaa fi lakkoofsa 2 argachuu. Fakkii namaa nama yoo jenne taatiin bakka buufne taa kanaa fi maal argachuu? Lakkoofsa 2 taa 2 taa fi 2 ni jiraami. Taa fi 2 kan jedhu kun ni jira waan ta'eef inni akkasii ta'iilee maali jennaani? Ta'iilee ba'uu danda'an jennaani jechaadha. Ta'iilee ba'uu danda'an jennaani jechaadha. Kanaaf barumsi keenya har'a asumarratti raawwataa. Yeroo itti aanu immoo carraa ta'umsaa kan jedhu kan ilaallu ta'a. Waan dhaggeeffattaniif galatooma.